الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى obboleeyyan Islaamaa، baatiin keessa jirru ji'a Ramadaanaa، guyyaan keessa jirru عشر الأواخر من شهر رمضان، ji'a Ramadaanaa keessa kurnan boodaa keessa jirraa. Mee guyyaa kurnan kanaa haala kamiin dabarsaa jirraa? 20n dabree akka dabarsinettuu dabarsine. Guyyaa kurnan nu hafee, guyyaa lakkaawamaa qubaan lakkoonnu kana keessatti akkami guyyaa kurnan kana dabarsuudhaaf teenya? وكيف كان النبي صلى الله عليه وسلم مع هذه العشر الأواخر من رمضان؟ Ergamaa Rabbii guyyaa kurnan kana haala kamiin dabarsaa ture? Ummanni sahaabaatoo guyyaan kurnan kun isaan biratti maali? Akka isaan dabarsanitti dabarsina moo akkuma guyyaan 20n soomanaa ka Ramadaanaa kun dhumetti osoo nufi Quraana hin qaraane, osoo zikrii hin goone, osoo ibaadaa quban qabaanne guyyaa kana qofa soomana kanan dabarsina moo addatti guyyaan kurnan kun guyyaa 20n kan irraa maala kenni qabu? Insha Allahu ta'ala waliin laalla jechuun. Rabbi subhaanahu wa ta'ala وفضل الأيام بعضهم على بعض، guyyaa kana garii garii caalchisee jira، halkanoowwan illee halkan caalchisee jira. وكذلك فضل الله النبيين بعضهم على بعض، نبيوت اللي رب سبحانه وتعالى غري غري caalchisee jira jechuun. غري راني جرى رب سبحانه وتعالى. ومنهم من كلم الله، نما رب إسا خنا دبسee jira، كليم الله، نما رب إسا دبسee jira jechuun، akka نبي الله موسى jechuun. Akkasuma ergamaan keenya عليه الصلاة والسلام على الإطلاق، akka waliigala ummata Muhammad hundarraa, akkasuma ummata Aadam hundarraa irra caalaan nabiyyoota عليه الصلاة والسلام أنا aje. Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام أنا ولد سيد بني آدم ولا فخر، dhaadachuufillee miti، namni irra caalaan nabiyyootaa ka ta'e ana aje rasuulli عليه الصلاة والسلام. Nabiyyoon illee wal caalan, guyyaan illee wal caala, halkan illee wal caala. Ilmi namaa kun hundinuu sadarkaa isaatti Rabbiin wal caalchiseeti uume jechuu. مثلا fakkeenyaaf Nabiyallah Ibraahim Rabbiin waan jeen خليل jeen jechuu. واتخذ الله إبراهيم خليلا، ربي النبي الله إبراهيم خليل jeen jechuu، jaalallee kiyya jee Rabbi سبحانه وتعالى. Akkasuma nabiyyoonni hundinuu waan waliin caalan qaban jechuu. Guyyaa irraa irra caalaan guyyaa kami jennaan, عشر ذي الحجة، guyyaan baatii hajjii keessaa guyyaan 10 irra caalaa guyyaa ja'amaa jechuudha. عشر ذي الحجة على الإطلاق خير أيام الدنيا، irra caalaan guyyaa duniyaa guyyaa 10 Dhul Hijjaa sani jechuudha. Akkasuma halkan irraa illee irra caalaan halkanii عشر رمضان، yookaan guyyaa kurnan Ramadaanaa kana keessa guyyaa irraa kurnanii kana jechuudha. Guyyaa kurnan booda guyyaan 20 dabree ji'a Ramadaanaa kana keessa guyyaan kurnan boodaa kun irra caalaa halkaniiti jechuudha. Irra caalaan halkanii halkan kurnan Ramadaana irraa nu hafe kanaatu irra caalaadha jechuudha. Mee guyyaa kana keessatti egaa nutoo 20 kana keessa maal dabarfannee, guyyaa kurnan nu hafe kana hoo akkamitti itti kurfooyna, maal godhuu qabna? Ummanni salafaa, ergamtoonni عليه الصلاة والسلام maal akka godhaa turan waliin laalla jechuu insha Allah. Akhiiran waa'ee ahkaama zakaatillee laalla jechuu. Guyyaan kurnan kun wanni inni keessaa qabu فيه الاعتكاف، i'tikaaf keessaa qaba. Akkasuma ammallee Qur'aana Rabbii qaroo keessaa qaba. Akkasuma ammallee فيه ليلة القدر خير من ألف شهر، halkan Leeylatul Qadrii ja'amuutu halkan kana keessa jira. Guyyaa kurnan kana kan namni hundinuu. Harka addarra kaayyatee eeguu qabu jechuudha. Guyyaa kana keessa halkan Laylatul Qadrii faatu jira. I'tikaafa yoo Rabbiin sii laaffise deemuu faatu jira. Kanaaf insha Allahu ta'ala waliin haa laallu jechuudha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaan akkaan jajjabaatu, guyyaan ibaadaa akkaan godhu, kurnan boodaa kana keessatti taphni hin jiru jechuudha. Safaadhaan takka illee hin jirtu. Qaala alayhi salaatu wassalaam: man qaama laylatal qadri. Riwaaya biraa keessatti man qaama Ramadaana jaa jechuudha. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمني هلكن ليلة القدر ربي إسا قنمسيسي، هلكن ليلة القدر خنا حال ربي أمناتهن، حال ربي هزابتاتهن، هلكن خنا دابتي صلاته إماما وجين إيغالي إماما وجين خطمره، غفر له ما تقدم من ذنبه. دلي إسا هند ربي سبحانه وتعالى إساف araaramaa jee jechuun. Yeroo halkan Leelatul Qadrii kana akkamitti beeyna? Kurnan Ramadaana kana keessa, kurnan boodaa kana keessa, guyyaa hunda keessa jira moo guyyaa kam keessa jira jaanitti Rasuula alayhi salaatu wassalaam gaafatan. Taharraw Laylatal Qadri jee, halkan Laylatul Qadrii kana barbaadaadha jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Guyyaan ati barbaaddu guyyaa 21 halkan qarii keessatti jechuun, 21, 23, akka halkan itti dabarree jechuun, 23 keessatti, 25, 27, 29 kana keessatti ilaalatu qabda jechuun. Halkan kana yoonif Rabbiin si qunnamsiise, iimaanan waxtisaaban, namni Rabbitti amanee haala Rabbitti hizaabbatuun dhaabbate, yookaan isaa qara'aa bule, yookaan asii zikrii godhaa bule, ati Rabbi wajjin hariiroo sii godhaa bule, halkan kana yoo Rabbi si qunnamsiise، غفر لك ما تقدم من ذنبك. دليته هند ربي سبحانه وتعالى سيف أرارم جيتشو. نعم، هذه هي في العشر الأواخر. خن مال خيس جرا؟ قرنان نتي أران تنا خيس جرو، قرنان عشر في رمضان، قرنان بودا خنا خيس جرات إن شاء الله تعالى. وكذلك إحياء الليل. إيغاني في guyyaan kurnan Ramadaana gara boodaa kana gizeeni fi dhufne, guyyaa kurnan kana keessatti halkan isaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam ni jiraachisa jechuun. Halkan jiraachisuun maaliin jiraachisan? Muush akkanumatti haasawaa buluu yookaan akkanuma qaaxiraa buluu, eega ishaa'ii irraa gatteeyse hanga salaata fajriitti haasawaa hin bulin jechuun. كان عليه الصلاة والسلام إذا دخل العشر، جدي خرنم بودا حسين رسول عليه الصلاة والسلام، أحيا الليلة، هل كان نجراتسا، وأيقظ أهله، والرئيسات اللي الربا خاصة جيتشو، فابلي في جارتي إساتي في هنده الربا خاصة، وشد مئزرة، مرتو إسات اللي نجبيفته، يعني اعتزل عن النساء. مرتو جبيفته جيتشون والرئيسات الراهي اللي مقو به kophaa bahee ibaadaaf malee wanni biraa takka ta isa shaakaltu hin jirtu je. وشد مئزره. ومعنى إحياء الليل، halkan kana marxoo jabeeffachuun halkan jiraachisu qur'aanaan, zikriidhaan, du'aayiidhaan. Kanaan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam waan diiddamman Ramadaana dabare keessatti hin godhin guyyaa kurnan kana keessatti akka malee daddafaa jira Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Guyyaan kurnan kun namni Rabbiin guyyaa diiddamman keessa khayrii quraana qara'uudha, khayrii ammallee ibaadaa sadaqatuutii fi waan garagaraa, salaata leelii, salaata taraawii dhaabbatu Rabbi isaan kanneen hirriibaa ka'ee jajjabaatee guyyaa kurnan kana keessatti waan khayrii ajaa'ibaa dalagachuudha danda'a jechuudha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam hanga Rabbiin gara fuula isaatti fudhatu, hanga Rabbiin isaan ajjeesutti i'tikaafa illee kaseenan turan jechuudha. I'tikaafni illee guyyaa kurnan boodaa kana keessa jira. Yoo Rabbiin si mijjeesse guyyaa kurnan kana keessatti i'tikaafa yoo fi masgiida salaanni jum'aadhaa keessatti ta'amu keessatti yoo fi teeyse، هذا هدي النبي صلى الله عليه وسلم. قچل فمني ارغما ربي خنا فكاتا جيچو. الرغا مسجد كيسا تاو وان جرب جچا، نمني هندنو منسا وان جروب جچا، خربي اسا مجيسه اعتكافا سنة ارغما ربي تراي عليه الصلاة والسلام. كان يعتكف النبي صلى الله عليه وسلم وازواجه. Warri isaatilleen i'tikaafa bahan. Akkasuma ammallee ergamaan Gooytaa alayhi salaatu wassalaam i'tikaafa bahe, ummanni sahaabaalleen bahan. Masgiidni ati keessa bahuu qabdu masgiida jum'aan itti salaatamu ta'uu qaba jechuudha. Muu salaatuma zuuriitii fi asrii katti salaatanii miti, ka gandi salaata jum'aatti salaatu masgidul jum'aa ta'uu qabaa jechuudha. Naam. Yeroo inni fi masgiidatti galte kana maaliif ijji tee yoo inni fi guyyaa 20 kana keessatti ijji tee waan haraam agarte, gurri kee waan haraam dhagahe, ilmi namaa kanarraa hamtuun numa argamte jechuudha. Walaakin عندما اعتكفت, yeroo immoo i'tikaafa baatee masgiida Rabbiitti galtee, ijji teetilleen hamtuu takka illee hin gartu, gurri keetilleen waan hamtuu takka illee hin dhagahu, qalbiin tee qulqullooytee, kaana naqiyyan taqiyyan, qalbii qulqulluu, qalbii Rabbi sodaattu, qalbii laaftuu haala taateeni masgida Rabbi irraa gabbaataa jechuu qulqullooyte. Waan jee Rasulli alayhi salaatu wassalaam: alaa wa inna fil jasadi mudgha idaa salahat salaha aljasadu kulluhu je. Qaama namaa kana keessa kutaa foonii takkaa jira, kutaan foonii san yoo tolte qaamni namaa kun guutuun tolee jee jechuudha. Kanaaf qaama keenya kana guutuu tolchuudhaaf onnee teenya tana xaharuu qabna jechuudha. Wanni onnee teenya tana ittiin xaharru yoo i'tikaafa seente, wanni kun cuftinuu ijji teeni soomanti, gurri keeni soomana, qaamni keeni soomana, maasha Allah, akka ajaa'ibaatti siif tola jechuudha. Kanaaf namni Rabbi isa dandeessise alayhi an ya'takif, akkana fi i'tikaafa seenuu jechuu insha Allahu ta'ala. وفي هذه العشر, guyyaa kurnan nu hafe kana keessatti, guyyaa kurnan baatii Ramadaanaa irraa nu hafe kana keessatti, عليك وعليك بالقرآن. Namni hundinuu Qur'aana Rabbii haa qara'u, tilaawaa Qur'aanaa. Ka Qur'aana hin beeknilleen hanga beeku haa qara'u, ka Qur'aana beeku ammoo akka ajaa'ibaatti maasha Allah guyyaa kurnan kana keessa haa qara'uuhi jechuun. Maaliif? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jee, guyyaa qiyaamaa Qur'aanni kun jee يأتي يوم القيامة بالقرآن وأهله. Guyyaa qiyaamaa warra Qur'aanaatii fi faamilii isaatii fi warra Qur'aana qare kana laayina galchanii fidanii jee. Nama Qur'aana duniyaa irra qare, nama Qur'aanaan beekame, nama Qur'aana gisee hundaahuu jireenya isaa keessa Qur'aana qara'u qabanii fidanii jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. الذين كانوا يعملون به في الدنيا, isaanan duniyaa irratti qara'anii itti dalagan qabanii fidanii jee guyyaa qiyaamaa. تقدمه سورة البقرة وسورة آل عمران تحاجان عن صاحبهما. Rabbi dura dhaabbatanii ragaa irraa bahan jechuun, yaa Rabbi, namni kun Quraana nu qara'ee nu dalagee halkan nuun dhaabbate jedhanii ibidda jahannam seenurraa dhoorkan jechuun. ولذلك أحبتي في الله, kanaaf obboleeyyin kiyyaa, Qur'aana qara'uun faayidaan isii waan hangana jaamtuu miti. Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam: لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Alif laam miim jechuu qofa irratti alifin harfii miti bar yoon jee hoo, alifin 10 qaba, laamiin 10 qaba, miimiin 10 qaba, ajrii 30 harkattaa jee. Mee maaliyyaa ganama safhaa tokko qare, nama sumuuna qare, nama juz'ii qare, nama halkanitti gaa juuza lamaa sadi juuza shanfaa qare hagam takka gaafatte jechuudha. Yoo harfii takka irratti 10 harkatte, suwaabni isii hangasuma takka guddaadha jechuudha. Kanaaf guyyaa qiyaamaa suuraan ilma namaatiif ragaa baatu, si dura deemtee Rabbi dura dhaabbattee ragaa si baatu guyyaa qiyaamaa, تحاجان يوم القيامة سورة البقرة وسورة آل عمران. سورة بقراتي في سورة آل عمران akkanii fi nam tokkolleen sin xuyne, ibiddi jahannam sitti hin dhiyaanne, ragaa sii baate insha Allahu ta'ala. ولذلك أحبتي في الله, kanaaf obboleeyyan, ji'a Qur'aanaa kana keessa Qur'aanaa wajji wal baruu qabna, zikrii wajji wal baruu qabna, du'aaidhaa wajji wal baruu qabna. Afaan kee gama Qur'aanaa gama hadiisaa godhi malee halkan kun akka sirraan dabarre. Guyyaan 20 sirraa kute ammoo 20 dabre kana keessa wanni qoybattuun, wanni tolfattuun guyyaa kurnan kana busy taate darsiidhaa wajjiin Qur'aanaa wajjiin yoo dabarsite qofaa jechuun. نعم، وكذلك akkasuma ammallee kurnan boodaa kana keessa wanni jiru Laylatul Qadr. Halkan Laylatul Qadrii faatu jira jechu. Halkan Laylatul Qadrii kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anzala Allahu fiiha al-Qur'aan, halkan Rabbiin Qur'aana nuti qaraanu kana keessatti gabbuuse. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadr, halkan Laylatul Qadrii keessa Qur'aanni keenya kun bakka takkatti nuuf gabbu'ee ja. Annahaa laylatun mubaaraka, halkan barakeeffamaa, halkan ajaa'ibaa akkanaatu halkan kana keessa as deema jechuun. Kanaaf waan laayyootti, waan laaftutti ilaalluu miti jechuun. Innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka yaktubu Allahu subhaanahu wa ta'ala fiihi al-aajaal wa fiihi al-arzaaq khilaala hadha al-caam. Waan amata kana keessa rizqii namaatii fi ajala namaatii fi waa hundaa'u halkan kana keessa murteeffamaa jaan jechuun. Halkan kam? Halkan Laylatul Qadrii kana keessa yoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala 21 godhes, 23 godhus, 25, 7, 29 yoo Rabbiin godhes, guyyaanii fi halkan Laylatul Qadrii kana keessa watuktabul arzaaq watuktabul ajaal, wanni amata kanaa hundi riskiin teetilleen ka katabamtu, akkasuma ammallee namni amata kana keessa du'u, namni amata kana keessa umriin isaa gabaabbattu hundi halkan Laylatul Qadrii kana keessa katabamaa jechuun. Kanaaf insha Allahu ta'ala namni hundinuu yaa Rabbi ka amataa na godhi, yaa Rabbi ka umriin isaa dheerattee riskiin isaa ballattee umrii dheeratte keessatti ibaadaa godhu yaa Rabbi na godhi jettee kadhatuun sirratti dirqamaa jechuun. ولذلك أحبتي في الله، في هذا الليالي هل كان أسديم خنا كيستي ينزل الله الملائكة فيها، ربين ملائكة ربي سبحانه وتعالى قبوسا عجان دنيا تنرتي ملائكان دران سمي جرتو هندين وقياسا سمي دنيا تنقبوتي لفتنا بكي تك بكي أبتن جرتو جان جيتو لفتن قودوتي مالتاتي ملائكة قفتاتي جيتو بالخير والبركة والرحمة والمغفرة، أرارما بركة رحمة لفتن قوتون قوتم تهلكن سنجيتو يا ربي ورا كان سنيرا يا ربي نقولي. كما قال الله تعالى تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، ملائكان هندل النبوتي وكذلك الروح، يعني جبريل جيتو جبريل اتقافة مع ملائكة هندا halkan san gabbuu jechuun gabbu'ee duniyaa tanarratti osoo ijji namaa agartee dachii tana gabbaatee bakki tarkaanfii takka tarkaanfattu hin jirtu illaa kaanat ilmalaa'ika, malaa'ikaan bakka hunda guutee jirti guyyaa san jechuun. Guyyaa halkan Laylatul Qadrii san keessatti guyyaan guyyaa jabaa, guyyaa Jibriililleen gabbuu, guyyaa malaa'ikaan hundinuu gabbuutu guddina halkan saniitiif jecha jechuun. Maaliif yoo halkan tokkichaa san arkatte خير من 1000 شهر، باتي خم تقر وان سين چالوف جچا ها گویان خون گویا کان جبات ملائکه برت اللي صدرکا اساتیف خبجا اساتیف جچا ملائکه نکنا خون گبوتی جچو. یونی فی گاران تن پرزیدنت تکور دفا موتومبا کابلو تکور دفا گزی جان پولیس نی دچی خنا بلیسه پولیسان دچی خنا بلیسن خلمنا ما تو کنا جچو. مالي يا رب سبحانه وتعالى خبجا هلكن خناتي كوماندو الرحمن كوماندو خالق اجچو لفتنا غوتو بليسني بكي تركان فين تكتاتي دابتن جرتو قياسن كيست سبحان الله. خناف هلكن كنا خناتو اسدي مفتاح اجچو هلكن خنا كيست رب سبحانه وتعالى وانجي ليلة خالية من الشر والأذى، هلكن ركو تكله هنقب guyyaa kana keessatti halkan rakkoo takka hin qabne, cinqii takka illee hin qabne, namni khayrii dalaguu malee jechuudha. Guyyaa nagayaa, halkan nagayaati guyyaan kun jechuudha. Waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala salaamun hiya hattaa maxla'il fajr, hanga fajriin baatutti salaata maghribaa irraa gad seenaa Laylatul Qadriin kun jechuudha. Hattaa maxli'al fajr, hanga fajriin baatutti hanga azaana boodatti guyyaan kun guyyaa nagayaati. Malaayikaaleen akkasuma jirti, du'aayin ta'e akkasuma qeebalamti, ibaadaan halkan san gootelleen ibaadaa ajaa'ibaati jechuudha. Akka nama amata 83 ibaadaa godhee si lakkaawamti jechuu guyyaa san ka quraana jiru itti fufa, ka zikrii godhulleen itti fufa, ka rabbi kadhatulleen itti fufa. Ati halkan san Rabbii wajjin online taate Rabbii wajjin haasawaa buluu qabda jechuudha. Mushra fuudhaa miti. Yoo guyyaa qaree hin tahin, guyyaa akka 22, guyyaa 24, 26 yookaan 30 yoo rafte, 28 faa humaan qabu. Ammoo halkan qarii keessatti guyyaan guyyaa rafanii miti. لأنه يغفر الله سبحانه وتعالى الذنوب جميعا. ربين دلي هند وان هلكن سنما أرارموف جتشا، نمني هندنو خي وان بليسي قم ربي سادفته يا ربي خي وانا كنا بليسي وانا كنا قول جي ربي خي تتي بوچه أرارم ربي خي خلطو لك أبدا جتشو. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمني هلك ليلة القدر سن خرابته صلاته يخاو إبادة خقوده حال رب رتي زابتاتين دليسا هند ربي ساف أرارما جا ربي سبحانه وتعالى يوغا وانك حق أنا ما يونفي تاتي حق أنا ما فرادي بستي وانا في هند ربي سبحانه وتعالى سيف أرارما إبادانتي هندنو أكنما باتي خمتوكو إبادة قدت أكد سلالمتي يجو إن شاء الله تعالى. اللهم وفقنا ليلة قيام ليلة القدر إن شاء الله. يا ربي هل كان ليلة القدر خنا أرقته اللي ربي نوف هاخن نجيجون. وكذلك أكسم ملي إيغني في هل كان قدري دا يخاو هل كان وتري هل كان ليلة القدر خيستي خجيلمو هل كان قري خيستي جنة جيجون. إيغن سي ختاما ومرت ونن تجنو مالي akkaataa itti sadaqatan yookaan zakaa fixriidhaa itti baafatanii jechuun. Waan jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waa'ee zakaa fixrii keessatti ni gaafatan. Namni gaa guyyaa san jiru ilmoon guyyaa yookaan ganama san dhalattelleen ganama ciidaa kan dhalatte hundinuu baasuun dirqama jechuun. Namni islaamaa hundi dhiira hin jenne, dhala hin jenne, gabra hin jenne, bilisa hin jenne, mootiidha hin jenne, namni hundinuu baasuudha qaba jechuun. Tujjaaraa fi miskiinni hin jiru baasuu dandeenyaan waan guyyaa san nyaattu yoo nufi qabaatte miskiina biraa ka waan takkallee waan nyaatu hin qabne jira, namni hundinuu baasuudha qaba. Eenyuuf baafta jennaan miskiina waan guyyaa san nyaatu hin qabne jira jechuun. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. رسول الله كست الزكاة فطر خنا في الرابع أنو جيجيتو مال باب تجنان صاعا من تمر وانك تمرافا أو صاعا من شعير يخوانك قربوفا على العبد والحر قبرا جنة بلسا جنة والذكر والأنثى إيرتنس تلالين والصغير والكبير جولتي تقوفي نمني غرغدا لين هندنو باسو قبن جيچو يوني في جولين غنم ايدا سنله اوسون في سلان عيدا هن صلاتمنتي يوني في خلالتو تاتي جولي سن راهله باسون درقما جيچو. نعم يرو اكم باسن جنة وامر بها تؤدي قبل خروج الناس الى الصلاه اوسون في نمني غرا صلاتا هندمن namni kun hundinuu zakaa fuudhee ifirraa baasuudha qaba jechuudha. Ifirraa fuudhee miskiina saniif ifirraa geessuudha qaba jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maalirraa baafta jennaan warri culamaa'ee hundinuu gizeen ifirraa dubbatan biyya garbuun nyaannee jira, biyya qamadiin nyaannee jira. Kanaaf nyaata gandi san nyaatu irratti dirqamaa jedhan jechuudha. Nyaata gandi san nyaatu saacii takka baasuu qabda. Saacii takka jechuun muddii afur jechuun harka kee kana walitti qabdee harka nama jiddu galaa kana afur gizeen fi baafte haadhaa maa yusammaa saa'an kanaatu saacii jaamaa jechuun. Yoo ni figaa saaciitti illee hin beeyne kiiloogiraamatti yoo deebistee kiiloo 2 fi giraama 400 jechuun. Yaani giraama 400 sanirra maal goota kiiloo 2 fi cinaa irraa baafta jechuun. Giraama waan cinaa jiru sanirra giraama 400 waan hin arganneef kiiloo 2 fi cinaa irraa baafta. Akka maallaqa biyya keenya yookaan bakka ammaa tana jirru Awustiraaliyaatti hanga doolaara 15 takka nama tokko irratti baasuun dirqamaa jechuun. Osoo maallaqa hin baafne maallaqa kana nama Wanna jijjiiru midhaan jijjiirutti ergite, namni midhaan bitee namaaf kennuu qaba malee horii fuudhanii yookaan maallaqa fuudhanii namaa kennuun sharaa islaamaatti laa yajuuzu, hin baqqa'u. Eegoo horii kana wali qabdee yookaan amiira kennite yookaan nama sheekaa kennite, maallaqni kun jijjiiramee waan gandii san nyaatu fadhu, boqqolloo haa ta'u, bishingaa haa ta'u, garbuu haa ta'u, waan gandii san nyaatu bitamee miskiinaaf guyyaa san kennamuudha qabaa jechuudha. Masalan fakkeenyaaf yoo nifi ji'a ramadaanaa keessa nama haajamee jira jettee yoo baasuu feetu yoo ta'e ammoo, dirqama osoo fi guyyaan iidaa hin gahin guyyaa 2, guyyaa 3 if dura baasuu ni dandeessa. Ammoo ramadaana walakkaa, ramadaana guyyaa 10 hafee kanaa miti. Guyyaa 2, guyyaa 3 iidaaf hafee baasuun yajuuzu, ni danda'amaa jedhan warri ulamaa'ee hundinuu jechuudha. Kanaaf eega ammoo salaanni ciidaa, salaata ciid alfixrii eega salaatamee booda ammoo sadaqatun min as-sadaqaat, sadaquma jedhamti malee zakaa fixrii hin jedhamtu jechuu. Insha Allahu ta'ala obboleeyyan, namni hundinuu beekee itti yaadee waan kana baasuudha qaba. Xukmiin isiidhaa waajibun, amru nabii sallallahu alaihi wasallam, waajiba, amrii ajaja ergamaa rabbii waan taateef jecha namni hundinuu ofirraa baasuudha qaba. Yeroon illee itti yaadee yeroodhaan nama isii furatutti, nama miskiina waan nyaatu hin qabneef erguudha qaba jechuun insha Allahu ta'ala. Kanaaf guyyaa kurnan kana keessatti namni hundinuu wanni itti jabaachuu qabu ibaadaa isaatti akkaan jabaatee, kaan salaatatti jabaatee, kaan zikriin itti jabaatee, kaan du'aa'ii godhe, namni hundinuu fuula isaa gama ibaadaa, fuula isaa gama salaataa, gama qiyaamaa, gama zikriidhaa deebisee halkan leelatul qadrii kana argatuudhaaf jecha, keessattuu halkan witiriidhaa namni kun ibaadaadhaan jiraachisuudha qaba jechuudha. Mush waan adda addaa dhageeffatee, zeenaa adda addaa, siyaasa adda addaatiin mataaf gara hin galchin jechuudha. Wanni ati busy taatuun, wanni ati heewasamtuun guyyaa san keessatti maal ta'uu qaba? Ibaadaadhaan halkan kana buluudha qabda malee waan biraatiin busy hin godhin insha Allahu ta'ala. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.